Nagaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos hunduma keessan wajjin haa ta'u. Yeroo kana afaan Oromoffaan yeroo sagalee Waaqayyoo dhageessisnuudhaaf isa dura faarfannaa obboleessa keenya Dirribaa Dinquu dhaggeeffannaa seenuu dandeessu. Thank you.
Gooftaa Yesuus Kiristoosiin nagaasin hin jenna. Attam jirtu fayyaa keessanii Waaqayyo isin haa eebbisu. Ijoolleen Waaqayyo qixa jirtan irraati warri as baatanii Waaqayyo isin haa eebbisu. Ijarraa fa'a Waaqayyo isin haa eebbisu. Kaayyoon diina keessanii marrii maraan diina keessanii isin irratti hin raawwatamin. Eebbifamaa, eebbaafis ta'a. Waaqayyo ijoollee isaan eebbisa yeroo hundumaa jechuudha. Ijoollee eebbifamoon nama eebbisu Abiraamiin akkas jedhe Waaqayyo. Abiraam jedheen eebbifamaa ta'e eebbaafis ta'e ittiin jedhe. Kanaafi warri Waaqayyootiin filatamanii warri karaa Waaqayyo irratti argamanii warri daandii Waaqayyoo keessa kiristoos yesuusiin galanii eebbifamoodha. Eebbifamaadha moo eebbifamu ture jedhanii hin gaafataman eebbifamoodha jechuudha. Waaqayyoon argachuun Waaqayyo waaqeffachuu inni guddaan eebbi guddaan dhugaadhaan jalqabaadha. Eebbi guddaan Waaqayyo waaqeffachuudha. Galanni Waaqayyo fa ta'u. Maaliif beektu? Namni waan waaqeffatu qaba. Waaqa ol kaawwate qaba. Waaqa golaa qaba. Waaqa mul'ataa qabaachuu danda'a. Kan waaqa sirrii hin taane jechuudha. Waaqayyo garuu waaqa sirriidha. Isa dachee kanaa samii uume, isa waaqaa fi lafa uume inni Waaqayyoodha jechuudha. Maqaan isaas Waaqayyoodha jechuudha. Kanaafi kan nuyi waaqeffannu isaadha jechuudha. Yeroo tokkollee Yoonaas yeroo badiisaaf deeme jechuun garatti argame dhiisee gara biraatti yeroo deeme akkas jedheeni isa waaqaaf lafa uumeenii ibirichaanii jedhee isa waaqaaf lafa uumeen Waaqayyoon waaqeffadha jedhee achi keessa taa'eeti kan immoo dhugaa ba'e jechuudha. Har'a anaafis Waaqayyoon warri waaqeffannu isa waaqaaf lafa uumee waaqeffanna jechuudha. Waaqni waaqeffannu waaqa salphaa miti jechuudha. Kanaafi Waaqayyoon waaqeffachuu keenyaaf gammachuu nuti dhaga'amu qaba jechuudha. Namni waan itti gammadu qabaachuu danda'a. Waaqayyo waaqeffachuun garuu gammachuu guddaadha. Isa kana bagaa argattan carraan akkasii baga siin ka'e Yesuus Kiristoos gooftaadha. Kanaaf mee guyyaa har'aadha kadhanneeti gara dubbii Waaqayyoo. Waaqayyo dubbiin nu kennetti ceenaa Waaqayyo kanatti dubbatu walumaan kadhanna. Amantiidhaan hafuuraan Waaqayyo duratti gadi jenna. Gooftaa galanni siif haa ta'u. Waaqa irratti lafa irratti ulfaatu jaalala guddaa nu jaallatte ho'a guddaa ofitti nu qabde lookoo jaalalaadhaan. Ofitti nu harkiste galanni filfinni siif haa ta'u. Lookoo jaalalaa atottiin ofitti nu qabdeedhaan gaafa sitti jenne jaalala sirraa arganne. Gaafa gara kee dhufne gaafa daandii kee keessatti dhufne argine jaalala malee waan biraan agarre. Kanaaf galanni siif haa ta'u. Kanaaf ulfinni siif haa ta'u. Cubbuun keenya dadhabbiin keenya rakkoo mataa keenya ituus hin danqin. Ituus hin rakkisin. Gaarummaan kee amanamummaan kee isa guddaadhaan ceetee gara keenya dhufte. Inni gatii ammana ga'u iddoo ammana baasite gara keenya dhufte gaarummaa amanummaa nutti agarsiifte jaalala nuufirte ammas nu wajjin jirta. Kanaaf si galateeffan galanni siif haa ta'u. Obboloonni koo qixa jiraniin maqaa Yesuus Kiristoosiitiin amma warri si argatan warri si waaqeffatan hundumtu obboloota keenya hundumaa mara hundumaa qaqqabadhu.
ayyaana guddaadhaaf araara guddaan isaan qaqqabadhu. Yeroo kanaaf sa'aatii kana keessatti kan nutti dubbachuu feetee jaallatte dubbii garaatii nuuf qabdu amma samii kee samiirraatii dubbii kee nuuf ergi. Samiin kun qixa nuyi jirru qixa boloonni koo jiraniin kan saaqame haa ta'u. Samiin waan gaarii baatu kan saaqame haa ta'u. Argamuu kee nu dinqisiifachiisi. Hojjechuu kee nu dinqisiifachiisi. Gooftaa kan hundumaa waan gootuuf si haa galatu. Sakana mormuu saka jibbu neetwoorkii wantoonni kun itti hojjetaman qaqqabachuu kan barbaadu humna du'aa ka'u kiristoosiin kan cabe haa ta'u. Mul'achuun kee hojii seexanaa gubee adarbu. Hojjechuun kee maqaa yesus kiristoosiitiin fuuncaa seexanaa kutee adarbu. Isan ittiin darbuu barbaadu, isan ittiin hojjechuu barbaadu, isan qabuu barbaadu qilleensa kana hangafoota qilleensa kanarra jiranii maqaa yesus nama naazireetiitiin kan harcana ta'an. Dubbiin kee inni akka boba'aa ibiddaadhaa, inni akka balaqqeessaadhaa, yeroo kan akka balaqqeessaa kan ta'e, akka bakkalcha barii isa ta'e, dubbiin sagalee kee boba'aa haa dhufu. Waskirii bahalduu hallelujah. Yes, amen. Gaarummaan kee amanamummaan kee maqaa yesus kiristoosiitiin haa mul'atu. Gaafa ati dubbattu kan mul'attu kan si dhorku hin jiru sababa ta'eef jechaadha. Gaarummaa keetiif amanamummaa keetiin amma dabarfadhu. Wanta jettu jedhu wanta hojjettu hojjedhu orkaa tokko malee karaan da'u aangootuuf galata isaa ulfina sadachaafadhu. Maqaa gooftaa yesus kiristoos jedhiitii amen. Waaqayyoo galanna ta'u yesus kiristoos gooftaadha. Macaafa faarfannaa boqonnaa 48 lakkoofsa 1 isa jiru irra ilaalla. Saalmis chaapter 48 verse 1 innis akkasa xiyyoon tulluu isa mandaraa waaqayyoo keessa weedduu faarfannaa ilmaan qoree jedha. Asirratti sagalee waaqayyoo nan dubbisa dura. Waaqayyo guddaadha. Mandara isaa keessatti tulluu isaa qulqullaa irrattis guddisee kan jajamudha jedha. Waaqayyo waaqa jajamudha. Waaqayyo waaqa ulfina qabudha. Waaqayyo waaqa aangoo qabudha. Yeroo baay'ee macaa faarfannaa daawwiddu waadhaan barreeffame miti. Gara caalaa amma 70 daawwitiin yoo barreeffame iyyuu gara caalaan daawwitiin yoo barreeffame iyyuu daawwiddu waadhaan miti. Musee faan, Aroon faan, namoota garaa garaan macaa faarfannaa barreeffameera. Lakkoofsa yookiin chaaptarii 150 qaba. Boqonnaa 150 qaba. Faarsaan daawwitii asirratti gara caalaa wanta inni dubbatu waa'ee faarsaati, waa'ee galataati. Yeroo hundumaa waaqayyoon galateeffachuu akkuma biyya Ameerikaa keessa thanks giving day'in 365 keessa akkuma ta'e waggaa keessaatii akkuma tokko ta'e kunimmoo nurra ammoo waan ta'e maal ta'e gama 300 guyyaa 365 waaqayyoon galateeffachuu qabna jechuudha. Guyyaa tokko duwwaa miti. Yeroottis sababii humni waaqayyoon galateeffanna miti. Warri biyya lafaarra jiraatan sababii humni waaqayyoon galateeffatu. Waaqayyoon galateeffachuuf garuu nuyi sababii humuun qabnu. Nama galateeffachuufis sababii humuun qabnu. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Galanni waaqayyoo baay'ee guddaadha. Yeroo hundumaa waaqayyoon galateeffachuudha. Warra kiristoos yesusitti waamamtanii dukkana keessaatii gara ifa dinqisiisaatti inni nu fiduunsaa galata guddaadha. Seexanoonni dinqii guddaa wanta isiniin godhame isaaniif hin gammadinaa gooftaa yesus kiristoos. Seexanoonni waan isiniif abboomaman isaaf hin gammadinaa jedha. Garuu hidhee maqaan keessan mazgaba waaqarraatti barreeffamuu isaanii isatti gammadaa jedhe. Kanaaf waaqayyoon galateeffachuu qabna. Maqaan keenya gubbaarratti wanta galmaa'eef yeroo hundumaa gochaa waaqayyoon nu godhee isa yaadnu caalaadha.
tunum mijatinis waaqayyoon galateeffachuu qabna. Yeroo hundumaa galataan daawwiti yeroo hundumaa yookiin macaafa faarfannaa keessa namoonni jiran afaan isaanii faarfannaan saaqu galataan saaqu yeroo hundumaa waaqayyoo kan inni irraa barbaadu galata. Isa hirruu ta'ettis isa guutuu ta'ettis waan hundumaan waaqayyoon galateeffachuun gaariidha. Yeroo waaqayyoon galateeffannu diinni hin jaallatu. Seexanni hin jaallatu. Yeroo galateeffannu yeroo seexanni nama aarsuuf jedhee yeroo namni aaru seexanni hin jaallata. Yeroo garuu aaruu dinne yeroo gammanne waaqayyoon galateeffannu seexana hin gubata baay'ee. Seexanni hin jaallatu. Yeroo seexanni isin aarsuuf jedhu waaqayyoon galateeffadha. Yeroo seexanni waan garaagaraa waan muda waan hirruu isinitti agarsiisu waaqayyoon galateeffadha hirruu keessan irratti. Yeroo sana seexanni hin qaanaa. Seexana waan godhu wallaala. Seexana waan godhu wallaalchisuudhaan maali? Galataan. Afaan keenya galataan saaqu qaba. Lapheen keenya yeroo hundumaa gammachuudhaan waaqayyoon galateeffachuudha. Sagalee waaqa akka dubbatutti kakuu haaraa keessatti Tasaloniqee irratti dubbataa. Maal jedhee dubbataa? Yeroo hundumaa gammadaa jedha. Yeroo hundumaa gammadaa. Waan hundumaa irratti immoo waaqayyoon galateeffadhaa jedha. Itu walirraan kutis kadhadhaa jedha. Kunneedha. Akeeka waaqayyoo karaa Kiristoos Yesuus dhufeedha. Akeeki waaqayyoo maali? Yeroo hundumaa akka galateeffannuuf. Yeroo hundumaa akka gammannuuf. Paawuloosis hin dubbata iddoo garaa garaattis. Yeroo hundumaa galateeffadhaa. Yeroo hundumaa gammadaa. Yeroo hundumaa maa eeyyootti gammanna waaqayyootti gammanna Yesuusitti gammanna. Itu waan tokko hin argin Yesuusitti gammanna. Maaliif Yesuus waan hundumaa keenya? Yesuus qabeenyaa keenya isa guddaadha. Qabeenyaa caalu Yesuus. Haalleluuyaa. Kanaafi waaqayyoon galateeffachuudha. Qabeenyaa caalu Yesuus. Waan hundumaa irratti inni hundumaa danda'a. Kanaaf galateeffachuudha. Namni na galateeffatodha. Sagalee waaqayyoo ulfina. Karaa baay'ee ulfina waaqayyoo mul'isuu dandeenya. Karaan tokko karaa ittiin ulfinni waaqayyoo mul'isnu galateeffachuudha. Waaqayyoon galateeffachuu. Hirruu keenyattis, yeroo guutus, yeroo xinnaatus, yeroo guddatus, waan hundumaa irratti waaqayyoon galateeffachuudha. Seexanni yeroo hundumaa kana hin danda'u. Namni galateeffatee naan seexanni namatti siquu hin danda'u. Karaa seexanaatti cufuudha. Karaa seexanaa kana maalitti cufna? Hin galateeffanna. Yeroo dhukkubsatanis galateeffachuudha waaqayyoon. Yoo fayyines yoo dhukkubnes waaqayyoof galanna ta'u. Galanni waaqayyoo irrachuun qabu. Guyyaa tokko tokko duwwaa galataa qopheessine namoonni yeroo baay'ee sagantaa galataa qopheeffatu. Gaariidha sagantaa galataa qopheeffachuun. Yeroo hundumaa waaqayyoon galateeffachuudha. Tuu sagantaa galataa sana waan qopheeffatanii namni waan uumuu danda'a gara waaqayyootti. Kanaaf yeroo hundumaa waaqayyoon galateeffachuudha. Biyya kana biyya Ameerikaa keessaa hundaa'uun namoonni maal godhu yeroo namni waa godhu takkaadhaan nama galateeffatu. Ergi namni waa fixatu hin ta'in yeroo waa namatti dubbatan yeroo sana taankiyuu namaan jedhu yookiin galatoomii namaan jedhu. Namni hojjetaa ergi namni hojjete raawwate miti. Caalaan isaanii kan isaan taankiyuu namaan jedhan yookiin nama galateeffatan. Kanaaf yeroo hundumaa waaqayyoon galateeffachuudha. Gocha waaqayyoo nuu godhee. Galati keenya yeroo gocha waaqayyoo nu godhee wajjin yeroo wal madaallu baay'ee kufaadha. Waaqayyoon galateeffachaa hin jirru. Kana caalaa waaqayyoon galateeffachuu nurraa eegama. Daawit bara jireenya isaa hundumaa waaqayyoon galateeffachaa ture. Namoonni faarfannaa macaafa faarfannaa keessa jiran waaqayyoon galateeffachaa turan. Warri Yoosaafexi faa faarfattoonni Yoosaafexi hiriirsee yeroo isaan faarfatanii. Gurmuun faarfannaa isaanii yeroo isaan faarfannaa faarfachuutti eegalanii yeroo sana waaqayyo immoo loltoota dhokataa diina isaanii irratti kakaasee diina isaanii bittimse. Utuu isaan dhaqanii hin lolleen namni yeroo afaan isaa galataan saaqamu waaqayyo diina dhokataa nurraa lola. Diina dhokataa waaqayyo sirraa lola. Kanaaf waaqayyoon galateeffadhu. Hadhaa keessa dhaabadhuuti waaqayyoon galateeffadhu.
Waaqayyo moro sana gatiin kee waaqayyo bukkeetu guddaan ta'a. Waan rakkinaa keessa dhaabatte waaqayyoon galateeffadhu. Yeroo hundumaa rakkina keessaa baane yeroo sana galateeffadhu. Rakkina keessa goone waaqayyoon galateeffachuudha. Rakkina keessa gorre, rakkina keessa jiraan yeroo waaqayyoon galateeffannu waa ulfinne waaqayyo ulfin argata. Seexanni karaa hin qabu. Karaa seexanaatti cufuudhaa fi yeroo hundumaa waaqayyoon galateeffachuudha. Yoo nutti badeessu, yoo nutti toles waaqayyoof galanna ta'u yeroo jennu seexanni carraa hin qabu. Jireenya keenya irraati seexanni karoora hin qabu. Karoora seexanaa diiguudhaaf, karoora seexanaa cufuudhaaf maal barbaachisaa? Waan hundumaa keessa gorree waaqayyoon galateeffachuudha. Warri biyya lafaa waaqayyoon hin gungumu. Haala garaagaraan. Haa ta'u malee wanta isin hojjettan sirriidhaan ittiin jennaa isaan akkas jechaan jiru waaqayyoon galateeffachuudha. Waan hundumaarratti waaqayyoon nu eega. Waaqayyoon nu eega. Waaqayyoon galateeffadhaa inni malee wanta isaan sirriidhaan jechaan jiru. Garuu waaqayyoof galateeffachuudha. Maaliif jiraanne waaqayyootu nu jiraachise. Umurii kan nu kenne waaqayyoodha. Carraa kan nu kenne waaqayyoodha. Bahuuf galuun waaqayyoorraati. Namni dubbate afaan isaa dubbachuullee kan danda'u waaqayyoodha. Kanaaf waaqayyoof galateeffachuudha. Waan hundumaa kan godhe waaqayyoodha. Akka kan fedha isaatti akka jaala isaatti wanti nurratti raawwate hundumti isaa waaqayyootu godha. Akka fedha isaatiif akka jaalala isaatiitti wanta akka fedha waaqayyoof akka jaalala waaqayyootti wanti jireenya keenya irratti raawwate hundumti isaa kan eenyuti ulfinni guddinni kan waaqayyooti. Gochaa waaqayyoo nuuf godhe sammuu keenyaan oli. Yaada keenyaan oli. Gochaa waaqayyoo nuuf godhe umurii keenya guutuullee yoo dubbanne hin finne. Gochaa waaqayyoo dubbatamee hin xumuramu. Afaan garaagaraan namni dubbatee gochaa waaqayyoo godhe galateeffachuu hin danda'u. Sammuu keenyaan oli. Galata waaqayyoon galateeffannu sammuu keenyaan oli. Sammuun namaa murtaadha. Waan murtaa yaadaa, waan murtaa keessumsiisa. Garuun kanaan oli. Jecha waaqayyoo yookiin galata waaqayyoo dubbannee fixuu hin dandeenye. Kanaaf yeroo hundumaa waaqayyoof galateeffachuudha. Waaqayyoo naa gooteettadha. Bara baraan sin galateeffadha. Yeroo faarfattoonni macaafa faarfannaa keessatti barreeffaman yeroo faarfatanii yeroo al tokko waaqayyoo godhuu fi bara baraan waaqayyoon faarfatu. Gochaan waaqayyoo al tokko gochuu fi isaan immoo bara baraan waaqayyoon waaqeffatu. Kun garuu yeroo baay'ee waaqayyoo waan baay'ee nu godha. Garuu waaqayyoon galateeffannu gara caalaa irra dabarra. Waama salphaatti ta'e nutti fakkaata. Waaqayyootu nu lole. Waama salphaatti waan fedhe ta'e nutti fakkaata. Garuu waaqayyootu nu gargaare. Kanaaf yeroo hundumaa waaqayyoon galateeffachuu. Umurii keenya hundumaa waaqayyoon galateeffachuu. Yeroo baan yeroo gallu waaqayyoon galateeffachuu. Waan hundumaa keessatti haala hundumaa keessatti waaqayyoon galateeffachuu. Haala hundumaa keessatti yeroo waaqayyoon galateeffannu waaqayyoon hin ulfaatu. Galanni waaqayyoo haala hundumaa bu'aa bayii biyya lafaa kana keessa yeroo dabarru galanni waaqayyootti irrachuu hin qabu. Sababii bu'aa bayii jireenya keenyaaf jennee waaqayyootti galata hirrisuu hin qabnu. Yeroo hundumaa galateeffachuu. Yeroo hundumaa yeroo galateeffannu waaqayyo bukkeetti inni waaqayyo galata afaan keenyaa barbaada. Galata afaan keenyaa barbaada. Ulfina nurraa barbaada waaqayyo. Kanaafi gatiin akkasii waaqayyo bukkeetti gatii kabajamaadha. Kanaafi yeroottis yeroo malettis waaqayyo na galateeffannu. Waan hundumaa afaan keenya keessaa kan bahu galata waaqayyoo ta'u. Waaqayyoon galateeffachuu dhugaadhaan immoo. Akkasumaan wal fakkeessuu dhuunfaan dhugaadhaan waaqayyoon galateeffan. Dubbii afaan keenyaan, arraba afaan keenyaan, yaada keenyaan, adeemsa keenyaan waaqayyoon galateeffachuu qabna. Waaqayyoon galateeffachuu. Nama galateeffachuu dura waaqayyoon galateeffachuu. Yeroo baay'ee namoonni nama hin saalfatu waaqayyoon garuu galateeffatan. Garuu galanni waaqayyoof haa ta'u. Hundumaa gararraa galata fudhachuu kan qabu waaqayyoodha. Kan waaqayyo waaqayyoof, kan qeesaarii qeesaariif, kan waaqayyo waaqayyoof kennuu qabnu. Waaqayyoon nu gargaara. Bulatti keessa ooltu. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Waaqayyo dhuguma galatoota isaa mala. Hojii isaa isa dinqisiisaa hundumaa fi
yeroo inni qilleessanuuf kenne nama isaa fi baasii kennee fi jiru. Guyyaa tokko saantii banuun gaafanne gisee qilleensa baafnee isa gubataa baasnee isa gubataa ta'ee nu fayyadu jennee baasnee isa ho'aa isa qabbanaa ta'e immoo oksijinii yeroo fudhanne gatii nu gaafateen beeku Waaqayyo maqaan isaa ulfinaa fudhatamu. Kanaafi yeroo xiqqoo keessatti namni fayyaansaa yeroo dhukkubisa mudatu lamma akka ta'u namni Waaqayyo gochaa Waaqayyo naa godhi maa inni jedhee yoo yaadu barbaade xiqqoo yeroo fayyaansaa tuqamu fayyaasatti yeroo bu'amu hin galaaf jechuudha. Waan Waaqayyo namaaf godhe namaa galuu danda'a jechuudha yeroo tokko tokko. Waaqayyo qoye waan asii godhe si barsiisuudhaaf jedhee Waaqayyo waan akkasiidhaanii jireenya namaa laaluu jedhee immoo waan tokko hin godhu. Gaarummaa fi amanamummaa Waaqayyoodha. Gaafa hundumaa kan gargar cite miti. Waan baay'ee nama dinqisiisu keessaa isa jalqabaadha isa dhumaadha namni Waaqayyoon beekuun Waaqayyoon sodaachuun yaada Waaqayyoo ta'e jechuudha. Maaliif Waaqayyoo nama bukkeetti waaqeffamuu qaba galateeffamuu qaba. Waaqayyoon akkamittiin galateeffanna maaliif galateeffanna maaltu jira jedhamee wanta baay'ee qorannaa gara biraa keessa wanta nama gachuu hin jiru. Warri Waaqayyootti fakkeeffamanii uumaman hundumtu fakkeenya ofii keenyaa yommuu deebinee ilaallu maal fakkaanna? Gaafa gara bineensotaa deemnu bineensotaa wajjin hin fakkaanne. Waaqayyo fakkeettii isaa godheetiin nu uummate jechuudha. Isa fakkaanna jechuudha. Warra isarratti fakkeeffamanii bocamaniidha jechuudha. Ilmi namaadha kabajamaadha jechuudha. Kanumaafiyyuu fakkeettii Waaqayyootti uumamuudhaaf Waaqayyoon galateeffachuun isa jalqabaa ta'uu qaba jechuudha. Maanni bu'aa dhanna keenyaa kana guutummaansaa ta'e jedhamee kan ta'es miti. Waaqayyo taa'ee itti yaadee tasgabbiidhaan ilmaan namaadhaa hojjete jechuudha. Afuura ofiisaatii itti baafate jechuudha. Biyyoorraa tolcheeti afuura ofiisaatii immoo itti baafate jechuudha. Ilmi namaa kabajamaadha jechuudha. Kanaafi yeroo kamillee ilma namaarraa Waaqayyo maal barbaada jechuudha? Galata barbaada jechuudha. Galanni Waaqayyootiif haa ta'u. Namoonni akkas jedhu waan tokko oliif godhaniiti. Abaluullee galatoominaan hin jenne jedhu sirriidha hin barbaachisa. Galata nama mataasaallee galateeffachuun barbaachisaadha jechuudha. Galatoomee bilo jechuun barbaachisaadha jechuudha. Maaliif jennaan namni tokko yeroo waan tokko godhu sa'aatii isaas waan hundumaas yeroo sana keessatti aarsaa godha jechuudha. Kanaafi abalu galatoome jennee namallee jechuudha. Galateeffachuun barbaachisaadha jechuudha. Waanta inni godhetti jechuudha. Waaqayyo garuu maal naaf godhe asitti maal naaf hojjete barana maal naaf godhe waan an dubbadhu hin qabu kan jennu miti jechuudha. Hojiin harka isaatiidha guyyaa guyyaatti sekendii daqiiqaatu gargar hin kutin galata isaaf dhiyeessa jechuudha. Biiftuu fakkeenyaa fi nama mootora biiftuu naannessu hin jiru. Biiftuun ni baati ganamaa galgala molinitti eenyuun mootora naannesse eewudha achi kan taa'ee jiru. Achitti dura bu'aa ta'ee kan biiftuu naannessu hin turre. Kana hunda kan kan jettu Waaqayyoodha jechuudha. Duumessa fidee aduu baasee duumessas kaa'ee aduus kaa'ee iddoo isaatii kaasee kan biraa kan jijjiiru galgala kaa'ee ganama kan kaa'ee Waaqayyoodha jechuudha. Kanaaf galata isaaf ta'a jechuudha. Baanee galuu keenyaatii fi Waaqayyoodha jechuudha. Waan hunduma onneen keenya kan dhahattu Waaqayyoodha jechuudha. Kan biraa miti addoo biraarraa waa fudhanne miti jechuudha. Dhoossaa biraarraa galii biraarraa waa arganne miti jechuudha. Wayee dhahattu honnee keenyaaf kan barbaachisu yoo ta'e kan Waaqayyo biraati malee kan iddoo biraa irraa hin jiru jechuudha. Yookiin ofii keenyaaf waan gadii baafne tokko iyyuu hin qabnu jechuudha. Tarii waan mana keessanitti kan mana keessanii baaftanis qabdu mana keessanii toggeessitan qabdu yeroo baasii baastan amma baastan beektu. Yommuu galchitan hanga galchitan beektu. Hundumti isaa gatii isin irraa gaafata jechuudha. Garuu waan guddisee isin dhibu bu'aa dhanna keessaniitiif kan godhame bu'aa dhanna keessanii doosaa kan taa'ee jiru amma ammaatti isaaf waa baaftaniin beektan. Waaqayyoota hojii kaa'ee waaqayyoota akkan hojii isaa hojjetu godhe jechuudha. Galanni waaqayyootiif haa ta'u. Kanaafi waaqayyoof galata dhiyeessuun nu barbaachisa jechuudha. Ofuma keenyarraa jalqabna jechuudha. Bu'aa dhanna keenyarraa eegalla jechuudha. Kana kan naaf goote waaqayyo galanni siif haa ta'u jechuu qabna jechuudha. Yeroo hundumaa waaqayyo wanta akka warqee keenya yookiin birrii keenya waan nu gaafatu tokko iyyuu hin qabu. Galata afaan keenyaa duwwaa barbaada jechuudha. Galati immoo mo'icha cimaa of keessaa qaba. Gaafa Waaqayyoon galateeffannu gaafa kadhataa duwwaa yeroo kadhataa dheeressina yeroo galataan gabaabsina maaliif kadhanni bakka akka jalqabaa nutti fakkaachuu danda'a tarii
galata yo jalqabne waaqayyo harka galata fudhachuu dhufeeni waa nu kennee deema. Harki galata fudhachuu dhufee lafarraa nu kaa lafatti kufnee jirru nu kaasee deema. Harki galata fudhachuu dhufee harki waaqayyo jechuudha. Kanaafi mee si'a tokko tokkommoo miimorii jijjiirra. Kadhataan si'a hedduudhaa dabarsina taanaan galataan dabarsina. Ganama kadhannee kaanee yommuu kadhannee kaanu galataan afaan keenya ganama baga nagaatti waan na bushiteef galanni siifaa ta'uu jenna waaqayyootiin. Guyyaa kanatti akka inni nagaatti nu oolchu amanamaa jechuudha. Inni galata fudhachuu dhufee wayee nagaa keenyaafis wayee oolmaa keenyaafis ofuma isaafitti darbeera jechuudha. Galanni waaqayyootiif haa ta'u. Galgalallee akkasuma si'a tokko jechuudha. Wanta quunname tokko ollaadhaan kadhanna turre jechuudha. Biyyatti gaa yeroo sana nama waaqayyoon hin beekne ollaa keenya ture. Kadhata isaaniitu na jeeqee jedheetu warra manarraa kireeffannetti dhaqee himatee jechuudha namni sun. Naa kadhannaa sagalee isaanii dhaggeeffadhee tan jeeqamee jennaan maali anoo sagalee jara kanaa dhagee hin beeku jedheeni mana nuu kireessummoo jechuudha. Waama tokko iyyuu dhageenye sagalee isaanii mana cufaa banaan adda baasa malee akka jiraniif akka hin jirre an sagalee jara kanaa dhagee hin beeku jedha jechuudha abbaan manaadhaa. Egaa abbaan mana sanaadhaa waamanii na gaafatanii jechuudha. Akkas jedhanii dubbatanii sagalee keessanillee dhagee hin beeku. Garuu akkas jedhamaa tamii akkas jedhanii ani sagalee kadhata isaanii na rakkisee jennaan waan tokkotti gara koo fide waaqayyo jechuudha. Maali simbirroonillee afaan isaanii waan jedhan qabu yoona isaaniis waan afaan jedhan sanaan ganama barii yeroo kaanu simbirroo sagalee simbirroo taa dhageenya waaqa isaanii galateeffatu afaan qabaniini. Galgalas akkasuma egaa nuyi immoo kan taaneen immoo simbirrootarra bineensotarra kan biraarra hin caalla fakkeenya waaqayyotti uumamne sanu oolchee isanu bulchee beenna. Gaafa ciifnu sanu oolcheteef galanni siifaa ta'u jennee gaafa kaan immoo sanu kaaftee sanu dammasitee fi galanni siifaa ta'u jennee yookaan waaqayyoof galanni ta'u jedheen gaafadha. Kun sirriidha dhalli. Kun sirriidha. Akka jedhe daawwiti narrafee jedheen sababati immoo na hirkifteef immoo nan dammaqeedha. Yoo waaqayyo nama hirkise malee jara na rafanii dammaquu hin danda'amu. Namni fayyuma nagaa dubbata malee rafanii madammaquu boqonnaa argachuun iyyuu waaqayyootiin malee hin danda'amu. Namoonni baay'een afati isaanii sirriidha. Namoonni baay'een manni isaanii sirriidha. Manni isaanii saragallaadhaan gittiin godhanii rafu cufanii rafu galgala waa turbee isaan jeeqaa bula. Lafa ciisicha isaaniiti akka kanatti rifataa bulu jechuudha. Eegumsa waaqayyoo keessa warra jiru lafa rafanii bulanuu hin beekan. Bari'ee fi bari'uu isaa iyyuu lafuma bari'uutu isaan kaase. Si'a tokko tokko kana mataa safuu waaqayyoon galateeffadhaa raftanii buluu keessaniif namni baay'een rifa bitatachuudhaa fi maalis dawwaa bitatanii ciisanii bulu. Kan dawwaadhaan ciisantu jira. Fayyaa nagaa ciiftee fayyaa kee ganama yommuu kaatu nagaa kee ciiftee nagaa kee ka'uuni waan guddaadha. Dhannuma keellee waa tokko sirkutee sitti dhagaame iyyuu waan guddaadha. Maaliif kan namni du'e nagaa dhanni fayyaa waan si ta'eefiti siistemoonni kee nagaa waanta ta'eefiti waanta sitti bu'ee si dhukkubsuu danda'e jechuudha. Innaa si'a tokko tokko sammuu kee keessatti waan ta'e tokko yaaddee waan sana yaadu kunuun sammuun kee fayyaa taanaan. Jaran waan baay'ee jirachuu barbaadeeti. Kana fakkeenya hunda kana fudhu waan baay'eetu jira waan waaqayyoon ittiin galateeffannu jechuudha. Ijoolleen keessa nagaatti bahanii galu. Kan baranaa kan ammaa duwwaa miti. Kan boriifis waaqayyoo amanamaadha. Isa dhuftuufis taana waaqayyoo amanamaadha. Kanaafi afaan keenya si'a baay'ee galata baruun gaariidha. Galata barsiisuun keenya baay'ee gaariidha jechuudha yeroo tokko tokko afaan keenya maaliif yeroo hedduu gungummaa malee beeku afaan keenya kana naangoone sana naangoone saba Israa'eliif waan goone gungumoon jechuudha. Sabni Israa'eel waan baay'ee waaqayyo isaanii godhaa dhagaa keessaa bishaan isaanii baasaa si'a barbaade galaana diimaa wanna hin qabne bidiruun hin jirreti gargar kuteetti lafa gogaa godhee isaan ceesisa gungummiin isaanii ittuma jira. Gungummiin kan ka'etti lafa gogaa keessatti iyyuu uman jechuudha abboonni isaanii baay'een jechuudha. Kan karaa irratti dhalatantu fi Iyyaasuu fa'a kaleeffaa malee kan achitti galee warra ijoollee karaa irratti dhalate daa'ima malee warri kaan akkuma gungumanitti karaa irratti dhuman. Gaafa ka'an garuu biyya sanatti biyya amaname sanatti biyya kakuun galameef sanatti akka galanii abdatanii akkuma abdataniitti ba'anii sababa gongumanii baay'een kan irratti dhuman jechuudha. Kanaafi baay'ee keenya jireenya keenya keessatti gongummi caalaa waaqayyoon galateeffachuun hin caalaa waaqayyoo sagalatti gammadaa waaqayyoo itti ulfaata. Galanni waaqayyootiif haa ta'u. Waaqayyoo isin haa eebbisu. Waaqayyoo gaariidha. Wanta isin irra ga'ettis waan argitanittis waaqayyoon galateeffadha. Maaliif beektus dinqatumatti akkuma tasaatti jechuudha. Wanta isin rakkise sana dhabduu iddoodha jechuudha. Waaqayyo gaafa galata fudhachuu dhufu
oo micaako galatanaaf kennaa jira, micaako galatanaaf dhiyeessaa jira, galata fudhachuudhaaf mee kottaa ganda ebeluudhaan naa jedhee waaqayyo gara keessa mana keessan gaafa dhufu waaqayyo harka duwwaan dhufu. Amen. Galanni waaqayyo fatoo. Amen. Dhukkuba sasiciniin si keessaa buqqisee deemuu danda'a. Amen. Sasirakkisu, sadaangaa sitti cufe fuuldura keeti banee deemuu danda'a jechuudha waaqayyo. Kanaafi waaqayyoon galateeffadhu. Mee galataan itti bahee baranammo. Amen. Tarii amma ammaatti qaratteetta ta'a. Mee amma ammaatti sirakkisee amma ammaatti faarfadhume. Jijjiirri Yesuus gooftaadha. Maaliifi akkasidha dubbiin waaqayyo kan gammadullee haa qaratu jedha. Hin qaratiin siin jechaa hin jiru. Kan immoo kan gammadu haa faarfatudha. Kan qorumsi garaagaraa immoo isa quunname maal ta'udha haa qaratudha. Kan dhukkufatan immoo jaarsolii waldaallee maalisaa zayitaanii. Hakadhataniif zayitatti dibanii hakadhataniif jedha. Waan tokko wanta zayitatti dibamu irra jiraate lafa dhukkuba kee zayitatti dibi. Harka kee irra jira fayyinni kee. Harka kee keessa jira fayyinni kee. Arraba kee irra jira fayyinni kee. Yesuus Kiristoos gooftaadha. Eessa iyyuu naqamu jechuudha. Ganda kamuu iyyuu naannu jechuudha. Yesuus mana kee jiraannaani hundumtuu mana kee jira. Galanni waaqayyootiif haa ta'u. Gandaa barbaacha dhattuu iddoo biraarraa raabsachuu natu. Na raabsaa jettee ganda hin deemtu. Iyyasuus mana kee jiraannaan, Iyyasuus keessa kee jiraannaan ati guutuudha. Iyyasuus gooftaadha. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Kanaafi warri ijoollee qoree duwwaatu hin ta'in har'allee nuunillee nu galateeffachuu qabna. Isinillee galateeffachuu qabdu. Galanni kan waaqayyooti. Har'aga namoonni wanta keessa darban itti akka naannoo biyya kanaatti jechuudha. Akka biyya Ameerikaa kanatti waan keessa darban yeroo keessa darban seenaa darbantu jira. Isaaf galateeffatu guyyaan har'aa guyyaa galataa jedhaniiti fudhatu jechuudha. Nuun gaa yeroo hundumaadha waggaa 2000 dura sanuuf qalame sana isa nuuf dhiphate sana Iyyasuus Kiristoos ofii isaa nuuf kenne sana yaadanneeti yeroo hundumaa afaan keenya galataan guutuu qaba jechuudha. Kennaa guddaa Kiristoosii lubbuu isaa nuuf kenna jira sababa ta'eef jechaadha galateeffachuu qabna jira waaqayyo isa na eebbisu har'aaf kan qabnu asumarratti illee dhaabna guyyaa biraan gaa waaqayyo yeroo nuuf kenne jiraannee guyyaa waaqayyootti wal agarrutti immoo. Nagaaraan nuuf jiraadha waaqayyo sinaa eebbisu waaqayyo sagalee kana nuufaa eebbisu warra galataa waaqayyo nuufaa godhu mana keenya mana galataa mana keessan mana galataa arraba keessan arraba galataa isiniifaa godhu waaqayyo guddaadha waaqayyo inni guddaan guddaa caalu hundumtu wanta dinqisiisaa namni bira ga'uu hin dandeenye gochuu waan danda'uuf jechaadha kanaaf waaqayyoon galateeffanna malee waan biraadhaan miti sanni nuuf godheef galateeffanna sanni nuuf godhuufis galateeffanna waaqayyo guddaadha wanti nuuf hin goone immoo hin jiru waaqayyo wanta dinqisiisaa. Namni nu gochuuf firii nu gochuu hin dandeenye tokko nuuf godheera. Innis ofii keenya keessa afaan qaba dubbachuu danda'a. Harka qaba qaqqabachuu danda'a. Waaqayyo guddaadha. Waaqayyo sinaa eebbisu. Galatooma. Waaqayyoon kadhanne xumurra. Yaa Waaqayyo galanni furtuu guddaan siif haa ta'u. Waa'ee sagalee keetiin bara baraan galatoomu. Maqaa Yesuus Kiristoosiin yeroo hundumaa afaan keenya afaan galataa ta'u. Dubbiin keenya dubbii galataa ta'u. Galataan akka baanu maqaa Yesuus nu gargaara. Namoonni dhaggeeffataa jiran hundumti isaanii arraba isaanii galataa na guute. Maqaa Yesuus Kiristoosiin aarsaan galataa isaanii kan aariyaa ta'u. Maqaa Yesuusiin kan eebbifaman ta'an. Maqaan kee kan eebbifame ta'u. Jaalala barabaraan saba kee waan jaallatteef barabaraan galatoomu. Saba kee waan jaallatteef galanni siif haa ta'u. Barabaraan galatoomu. Saba si dhaggeeffataa jiru waan oolchiteef galanni siif haa ta'u. Waan gargaarteef bu'aa ba'ee jireenya isaa keessatti waan. Saba kee duukaa taatuuf galanni furfinni guddaan siif haa ta'u. Jireenya bara baraatti immoo saba kee waan geessituuf galanni furfinni guddaan siif haa ta'u. Yaa mootii waaqaaf lafaa bara baraan galatoomate. Waa'ee saba kanaaf galatoomate. Maqaa Yesuusiin galanni siif haa ta'u. Guyyaarraa waan nuulaatti hundumaaf galanni siif haa ta'u. Bara baraan galatoomi. Galanni teessoo kee amarsu. Maqaa isaatti nu jaallatte Kiristoos Yesuusitti. Waaqa sinaa eebbisu kanumaan xumurra.